Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo App. Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras nagahu. Daawwattootaan kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti setting hundi keessanuu hatattamaan setting bilbila keessan irra galtanii on godhattanii itti fayyadamuu qabdaniin isin barsiisa. Egaa daawwattootaan kiyyaa, setting kana on godhattanii yoo itti fayyadamtan jechuudha, bu'aa hedduu isiniif qabaa, waa hedduudhaaf isin fayyada jechuudha. Setting ajaa'ibaati. Setting kana hundi keessanuu hatattamaan bilbila keessan irra galtanii setting kana on godhattanii itti fayyadamuu qabdanii. Hayyee daawwattootaan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa, barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaa. Yeroo subscribe gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana click godhaadha. Achi booda all ka jettu irra kaayyadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like godhaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan dabarsaa hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan afaana turaan hordofaan isiniin jedha. Hayyee daawwattootaan kiyyaa, setting kanaa dursa on godhachuun duratti jechuudha, faayidaa setting kanaa waan tokko tokko irraa isiniif haa himu jechuudha. Settingiin kun maali? Yoo on godhannee itti fayyadamne faayidaan isaadhaa hoo maal nu fayyada, maali xiqmiin isaadhaa jettanii yoo na gaafatan jechuudha. Setting kana yoo on godhatan jechuudha, message garagaraadhaa yeroo namni isiniif barreessu jechuudha, WhatsAppiin haa ta'u, Telegramaan haa ta'u, Messengeraan haa ta'u, Imoon haa ta'u, fedheen waa ta'u jechuudha, message bilbila keessan irratti dhufu jechuudha, namni gonkumaayyuu delete isin biraa godhuu hin danda'u jechuudha. Setting kana yoo on godhatan messageiin namni isiniif barreessu sun jechuudha, namni sunillee yoo of biraallee isin biraallee delete godhe jechuudha, message sun bilbila keessanirraa gonkumaayyuu hin badu jechuudha. Faayidaan isaadhaa kana jechuudha. Egaa namni tokko tokko ni jira jechuudha. Fakkeenyaaf, message namaaf ergee namni sun osoo hin argin kan nama jalaa balleessu jechuudha isin galee. Message sun akka bade agartan malee message sun maal akka tahe waan hin argineef jechuudha. Setting kana garuu yoo on godhatan jechuudha, message sun maal akka ture, message sun namni sun maal akka balleesse salphumatti beekuu dandeessanii, argachuullee ni dandeessan jechuudha. Faayidaa hedduudha qaba jechuudha. Message bilbila keessan irratti dhufe hunda jechuudha walitti isiniif qaba jechuudha. Telegramaan haa dhufu, WhatsAppiin haa dhufu, Telegram Messengeraan haa dhufu, fedheenuu haa dhufu jechuudha. Message bilbila keessan irratti argame tokko jechuudha, inni walumatti isiniif qaba jechuudha isinii galee. Achi keessa seentanii salphumatti jechuudha message namni sun isiniif ergee isin jalaa balleessan setting kana keessa argachuu dandeessan jechuudha. Hayyaama, setting kana on godhachuudhaaf setting bilbila keessan irra galtanii, achi booda yeroo haala kanaa setting bilbila keessan irra galtan as jalatti notification kan jettu click ni gootu. Achi booda as jala gadi ni buutu. Asirratti advanced settings kan jettu ni jirti, irratti click ni gootu. Achi booda notification history yookiin history kan jettu irratti click ni gootanii. Achi booda kinoo asirratti kinoo wanneen off irra jirti jechuudha, on godhatan jechuudha. Egaa amma booda jechuudha messageiin bilbila keessan irratti argamu jechuudha namni gonkumaayyuu balleessuu hin danda'u jechuudha. Ofuma biraa balleessuu danda'a malee isin biraa gonkumaayyuu message sun hin badu jechuudha. Messageiin fedhe hoggaa bilbila keessan irra dhufe jechuudha, asii walii qabama jechuudha. Yoo messageiin tokko isiniif ergamee isin jalaa haqame jechuudha, salphumatti asitti dhuftanii wanni bade sun maal akka tahe, waan namni wanni namni sun haqe maal akka tahe salphumatti beekuu dandeessanii, barullee dandeessanii, dubbisuullee dandeessanii jechuudha. Kanaafuu faayidaa hedduudha qaba settingiin kun. Setting kana on godhadhaatii itti fayyadamaadhaan isiniin jedha. Egaa daawwattoota kiyyaa, isin galee jeetiin abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa babbareedaa karraadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu dagatinaa. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like, share waliif godhaadhaa. Barumsa birootti nagalti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.